Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii Jamaal App hundi keessaniyyuu baga nagaan isiniin jedha. Egaa har'aan immoo kan isin qabadhee dhufee jiru karaa akka bila namni isin hordofaa jiraate akkamitti ofirraa balleessitan kan jedhuu fi akkasumas karaa biraatiin ammoo nama kamiyyuu karaa akkamitti to'achuu dandeenya, bilbila nama kamiyyuu karaa kamiin akkamitti akka to'annu kan isinitti argisiisu ta'a. Egaa barnoota kana wanta hamaaf oduu kan isin barsiisaa jiru hin taane akka itti of eeggattanii fi akka namni isin hordofaa jiru akka itti beekattaniif jechuudha. Egaa chaanaala kanaaf haala tanaa subscribe taasifachuu kan daganne gama barnoota keenyaatti dabarraa jechuudha. Egaa wantootaniin akka fayyadamne chaanaala kanaaf haala tanaa immoo subscribe, like, share gochuudhaan maatii keenya ta'uudhaan akka nu hordoftan isin jedha. Gara barnoota keenyaatti isin dabarsaa jechuudha. Inni dura namni kamiyyuu akkuma ta'eef akka isin to'an yookaan to'achuuf nama kamiyyuu karaa ittiin gootan isitti argisiisaa jechuudha hordoftoota keenya. Egaa fakkeenyaaf amma nama kamiyyuu to'achuu barbaadan karaa sirrii ta'e egaa urjii goonee 61 sana booda lakkoofsa nama sanii itti galchinaa jechuudha. Egaa lakkoofsa nama to'achuu barbaanne sanii itti galchinaa jechuudha hordoftoota kiyya kabajamoo. Fakkeenyaaf amma nama kana to'achuuf bilbila nama kanaa harka keessan jiraachuu qabaa jechuudha. Bilbila keessan irratti barreessitanii beektan ufumaa of to'achiistan malee to'achuu dandeettan waan ta'eef bilbila nama sanii egaa harkatti qabattaniin booda lakkoofsa keessan yookaan lakkoofsa bilbila ittiin to'achuu barbaadan san nambara san asirratti galchitu jechuudha. Akkanatti jechuudha. Fakkeenyaaf amma 9 fakkeenyaaf amma akkanatti to'attu jechuudha. Fakkeenyaaf amma kana gootanii akkas gootanii booda eega mallattoo maslaalaa kana tuqxaniin booda okay irratti gootanii jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya kana fakkaata. Sana booda kan biraa ammoo maalidha akkaataa namni yoo isin to'ate akkamitti akka ofirraa balleessitanii kan isinitti argisiisu ta'e jechuudha. Karaa lammataa karaa ittiin to'atan tokko kana yoo ta'u karaa ittiin ofirraa balleessitanii kan isinitti argisiisu ta'a jechuudha. Yeroo to'attan kanatti mallattoon notifiikeeshinaa tokko ittiin gubbaa kanarratti argamu jechuudha yookaan mallattoo yaadachiisa. Akkasumas mallattoon garagaraas as gubbaatti argamu jechuudha. Fakkeenyaaf amma aappiin ni jira. Aappii sun mallattoon akka gubbaa kana bahu godha jechuudha. Fakkeenyaaf siitingii keessanillee to'achuu ni dandeessu. Garuu mallattoon gubbaa kanatti bahuu ni danda'a jechuudha. Akkanatti mallattoon hin bahu. Egaa immoo karaa biraatiin karaa ofirraa deebisanii isinitti argisiisaa jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya eega dhufneen booda maslaa yookaan shaash goonee san booda duwwaa 2 goonee akkana goona jechuudha. Egaa maslaala duwwaa 2 eega gooneen booda lakkoofsa kana eegatti galchanneen booda okay irratti goona jechuudha hordoftoota kiyya. Fakkeenyaaf amma akkanatti okay irratti gootu san booda isiniif barbaada. Akkuma argitan kana successful jedhee jira gubbaa kanarratti hordoftoota kiyya. Akkuma argitan barreeffama bakka iddoo kanatti jechuudha. Kana jedhee isiniif fiduu qabaa jechuudha. Egaa irra qabee jira jechuudha. Namni kamiyyuu isin bilbila keessan to'atee jiraate kana gootan taanaan namni kamiyyuu irraa bada jechuudha. Kana fakkaata. Kan biraa immoo maal gootu iddoo kana dhuftaniitoo akkana gootu jechuudha. Egaa akkuma argitan maal nuun jedha call forwarding akkasumas wantoota garagaraa nu fida. Call forwarding, voice note forwarding, fax note forwarding, note forwarding, SMS note forwarding jedhee nu fida. Wanti kamiyyuu akkana nutti ta'uu qaba jechuudha hordoftoota kiyya. Akkanatti eegi nutti nu jedhee sirriidha jechuudha. Check gochuudhaaf irra isiniif deebi'a. As tuqxanii jechuudha 61 gootanii check gootu jechuudha. Akka namni isin dhaggeeffataa jiraachuu fi akka isin dhaggeeffataa hin jirre kanaan lakkoofsa kanaan koodii kanaan check gootu jechuudha. Egaa koodii kanaan check gootaniin booda irra tuqxanii not forwarding isin jechuu qaba jechuudha. Biraa immoo koodii kana duwwaa 2 akkana gootanii ofirraa balleessuu ni dandeessu jechuudha. Salphumatti hordoftoota kiyya dhiifama kana odoon ta'in jechuudha. Dhiifama
gootanii ta'u jechuudha. Akkasii gootaniin booda irraa isiniif badaa jechuudha. Koodii kanneen sadiin qabachuu qabdu jechuudha. Koodii kanneen sadiin qabachuu qabdu. Irra guddaa kana qabadhaa. Koodii kanneen qabadhaa. Maaliif namni kamiyyuu isin bute ofirraa balleessuu ni kan dandeessan koodii kanneen jechuudha. Itti aansee immoo koodii kana jechuudha. 61 kana jechuudha. Egaa kanneen qabattanii namni kamiyyuu isin butuu hin danda'u. Egaa akkasii qabattanii too wanta hamaaf fayyadamne akka barattaniiti wal barsiistanii fi akka wanta hamaa irraa of eegdanii fi jechuun hordoftoota kiyya kabajamoo barnoonni ani isiniif qabadhee kan guyyaadhaa asuma irratti goolabamee jira. Hanga barnoota biraatii fi viidiyoo haaraa walitti deebinee jennutti nagaan naa turaa isin jaalladha.